Biyya hanqina ulamaa'a, hanqina goototaa, hanqina hayyootaa, hanqina du'aatota gurguddaa qabaattee nun affeerre. Biyya Harargee wayta dhufnu waa fudhachuuf, gorfamuuf, waa irraa qabsiifatuu dhufna malee Harargeedhaa waan Harargeen hin qabne kennuun dhufnu. Beekumsi as jira isin bira. Qaroominni isin bira jira. Daa'ii qacalee yeroo ammaa Harargee nuu kennitee Oromiyaa nuu sochoosaaru keessaa tokko obboleessa keenya, saahiba keenya Ustaad Hakiim. Mee yeroo takka takbiiraa naa jedhaafi. Nama afaan dargaggeessaa beeku, nama afaan waaqi'a zamanni itti jiru beeku, marfee zamanaa wal qabsiisee itti nama waraanuu beeku Rabbi isinii kenne, isin keessaallee Rabbi nuu kenne. Allahu akbar! Dhaamsi gabaabaan ibidda kana keessatti sa'aatii dheeraa isin gubbaa gaaddisa keessa dhaabbanneen haasofnu, majlisni bulchiinsi, hayyoonni fuuldura kana teessan, warri sagantaa kana qindeessitan hundi keessan Rabbi isin haa galateeffatu. Qaama nageenya irraa qabee warra sagantaa kana kaleessa, dheengadda, ji'a har'aa irraa qopheessuu eegalerraa cufa keessa waan jaalatu Rabbi isinii haa kennu. Dhaamsi gabaabaan daqiiqaa asirra jiru tana gubbatti dhaammadheetiin bu'uu barbaadu culuwwul himmaa. Culuwwul himmaa jechuun mul'ata. Mul'achuu fi mul'anni gargara. Gariin namaa mul'ata qaba. Gariin namaa mul'achuu barbaada. Hedduu warra mul'atuu fedhuu warra mul'ata qabuu miti. Mul'ata qabaachuu fi mul'atuu jaalachuun gargara. Ilmi namaa kun aqliin lamatti qoodamti aqliin. Uquulun tahuumu hawla al-hashi wa uquulun tahuumu hawla al-arshi. Aqliin takka aqlii gad deebitee hojii gadhee, hojii gowwaa, hojii fokkattuu hojjettu. Ta wanni isiin irra naannoftu naannoo garaa, naannoo mana fincaanii irra achi hin siidhe. Aqlii mana sadi jiddutti umriin irraa dhume. Manni tokko mana waa irraa hojjetatu, manni lammaffaan mana irraa waa nyaatu, sadaffaan mana fincaaniiti. Aqlii hedduu Rabbi tanatti goolabe. Aqliin lammaffaan uquulun tahuumu hawlal arsh. Kun rajulan rijluhu fi thara wa haamatu himmatihi fi thurayya. Nama miilli isaa ardii torbanii gadi jiru, ka mataan isaa samii torbanii ol jiru tahi jedhan. Akkas ta'uuf immoo jalqaba an taquula laa ilaaha illa Allah. Dura dursoo laa ilaaha illa Allah jetteeti gara arshii imalta. Namtichatu Ameerikaa turee gale na fakkaate. Gaafa inni ganda isaatti deebi'u sheeka isaa ka taa'ee Sahiha Bukaarii qaraasisu irra dhufe jedhan. Yaa sheeka, addunyaan guddattee dagaagdee, qaroominni isii fagaatee, teleskooppii yaabbatteeti addunyaan ji'a gubbaa baate, isin haga har'aa teessanii Bukaarii maqaraasiftanii jedheen tuffatuu barbaadeeti inni. Xiqqeessuu barbaadeeti mataa gad cabsuuf. Warra qaroomina meeshaa fi uffataaf carqitti fassare jira. Warra qaroominni isa biratti birrii lakkaa'uu qofatti deebi'e. Jennaan waan jedhaniin sheeyni, Dhaalika makhluuqun wasala ilaa makhluuq. Ji'a gubbaa bahuun yoo ka jiraatu ta'e makhluuqumatu makhluuqa gubbaa bahe malee wanni haarofni dalagame hin jiruu jedheen. Nuti immoo Sahiha Bukaarii qaraaneeti Khaaliqa bira gahuu barbaanne jedheen arshiin. Garuu beeytaa jedheen, ka bakka lameenittuu kasaare nu osoo hin taane sihii kana jedheen. Faranjii wajjinillee ji'a gubbaan baane, nu wajjinillee Bukaariin qaraane jedheen zeerotti isa deebise. Qaroominni akka faranjiin tokko jedhe, nuti warri Ameerikaa jiru qaroomne yoo jennellee haga har'aa waan farshoo dhuynuuf, badii adda addaa keessatti waan kufneefi mul'ii gadi dhoqqee keessa jirraa, osoo mul'ii olillee ji'a gubbaa baanee jennee himne mul'ii gadi dhoqqee keessa jirra jedhe. Dhoqqee keessaan baane haga har'aa. Mallaqa isaatiin bitee namni farshoo dhugee dhoqqee keessatti jigu qaroomina keessa jira jedhamee beekamaa? Aqlii qaroominni mul'ata fagoo qabaatuun, mul'anni fagoon jalqaba laa ilaaha illallah irraa dhufa. Namni laa ilaaha illallaadhaan wal hin argatin nama hurriin itti marsite. Osomaa dhama'u duniyaa tanarraa gala, gaafa galellee ibidda jahannam seena. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Laa ilaaha illallah kalimaa tana jabeennaan hin fudhatan, qabeenyaan hin fudhatan, bareedumaan hin fudhatan. Wamaa kaana linafsin an tu'mina illaa bi'idhnillaah. Gubbaa sanii sartifikeenni sii kennama. Laa ilaaha illallah lafarraan fudhattu, jabeennaan hin harkifattu. Ummata Muhammad ta'uun qaroomina, guddina, jabeenna mootiin addunyaa kana dhabamarraa argamsiise, kawnii addunyaa dhabamarraa fideetu namaa qooda malee, laa ilaaha illallah hiyyummaadhaan osoo dhukkee taate, yeroo namni harka kee fuudhu harki keellee osoo ka nama ciru ta'e, fuulli kee ka cittaahee nama sodaachisu ta'e, osoo hiyyummarraa guyyaa lamaa sadii ka waan nyaannellee hiyyoomatte ta'e, huccuun jismii keetirra ka ciccitu ta'e, laa ilaaha illallah qabaannan dureessi si baase hin jiru ardiif samii keessatti. Mul'ata yoo qabaatte of qofaaf hin jiraattu. Horiin aanan ofii dhuguuf hin mirgu. Mukni firee ofii nyaatuuf hin margu. Bishaan of dhuguudhaaf hin yaa'u. Aduun ofii ifuuf hin baane. Addeessi ofii calaqqisuudhaaf hin calaqqoofne. Martuu ka biroo tajaajiluufi. Layni of dhuguuf hin yaa'u, ka biroo tajaajilee mirgisiisuu dhufe. Gaafa mul'ata qabaatte, gaafa mul'anni si bira jiraate, bakka irraa dhufte beeyta. Waan dhufteef beeyta addunyaa tana. Bakka deemuu deemtullee, bor maaltu akka si eeggatullee beeyta. Yaa ummata Muhammad, guyyaa qiyaamaa Rabbi Nabi Muhammadii wajji isin haa kaasu. Warra 70,000 osoo azaabaa fi hisaabni isarra hin jire jannata galu san keessa Rabbi isin haa galchu. Quuqaa isinit jirtu, rakkoo isinit jirtu Rabbi isinirraa haa buqqisu. Gaafa ardii tanarraa kaatanii galtan, yeroo sagantaan kun xumuramu, rakkoon tee ta duniyaaf aakiraa Rabbi sirraa haa xumuru. Waan milkaa'ina jedhame guutuu Rabbi sii haa kennu. Ilmi namaa nama ka jedhamuun gaafa duniyaa tana gubbaa jiraatu addunyaa biraa, dhaloota biraa, seenaa biraa, ashaaraa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'ee gaafa deemerraa namni namooma guuta. Namni of qofa gabbisee, of qofa obaasee, of qofaaf mana ijaarratee, of qofaaf of uffatee, osoo addunyaa tanatti firee takka hin buufne deemu, reeffi isaallee wayta siree janaazaa baatanii qabrii geegessan ni ulfaata. Gaafa ati asirraa deemtu addunyaan yoo siin boohin, haga ati asirra jiraattee sin jaalanne jechuu. Ilmi namaa kun lama: tokko nama addunyaa tanatti bu'aa buusu, firee wahii addunyaa tanarra kaahee dabru; tokko ka addunyaa tanatti ba'aa tahee. Namni lamuma: tokko ka yoo inni du'e eenyu bakka nu bu'a jedhanii jala cinqamaniifi tokko immoo osoo nurraa du'e jedhanii itti cinqamani. Lamaan san keessaa ati kaminni? Lamaan san keessaa iddoon kee eessa? Dhagahu jirtaniimi? Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, innama addunyaa li arba'i nafar. Addunyaan tun, jiruun tun namuma afur qofarra dhumte jedha Rasuulli. Tokko, rajulun aataahu Allahu maalan. Tokko nama Rabbi qabeenya itti dhangalaasee, qabeenya isaa kennee, haala isaa mijeessee, karaa khayrii keessatti, karaa ilma namaa tajaajiluu, of ijaaruu, addunyaa ijaaruu, aakiraa ijaaratuu keessatti xumure. Sun warra milkaa'e jedha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tokkommoo rajulun, nama Rabbi qabeenya isaan kennin, ka osoo Rabbiin akka ebalutti naa kenne, khayrii inni ittiin dalage, seenaa inni ittiin hojjate san hojjadhee duniyarraa deema jedhee dharra'e. Fahumaa fil ajri sawa. Jarri lachuu mindaa keessatti, badhaasa keessatti wal qixa jedhan Rasuulli. Inni lammaffaa, Nama Rabbi qabeenya isaa kennee haraama Rabbiin jibbe, seera Rabbiin seerate ittiin cabsee, ilma namaa ittiin boochisee, ilma namaa ittiin duyda gad cabsee, waan haraama jedhamu hunda ittiin dalagee, quufee, nyaatee, ittiin bashannanee duniyarraa dabre. Kuni warra kasaaraati. Ka lammaffaa ammoo yookiin inni afraffaa, nama Rabbi qabeenya isaan kennin, ka osoo Rabbi qabeenya naa kenne akka ebalu ittiin baalage, ittiin fokkate, bakka inni ittiin dhaabbate kana dhaabbadha jedhee itti dharra'e bakka hamtuu. Fahumaa fil wizri sawa, jari lachuu musiibaa keessatti, khasaaraa keessa wal qixa jedhan Rasuul sallallahu alayhi wasallam. Khasaara كما قال عبد الله بن مبارك. عبد الله بن مبارك maal jedhe؟ من أتباع التابعين: كم من عمل كبير تصغره النية وكم من عمل صغير تكبره النية. Hojii xixiqqoo meeqa ka yoo achi ilaalan hin mul'anne, niyyaan isaa, fedhiin isaa, ikhlaasni inni Rabbi biraa qabu isaa guddifte jedhe. Hojii gurguddaa meeqa ka bakka hundaa mul'atu, sababa inni niyyaa fokkattu, mul'ata fokkattu, karoora fokkattu, istiraateejii fi pilaaniin isaa gabbu'aa ta'e, sababa saniif jecha Rabbiin hojii isaa ajjeese jedhe. Ilmi namaa kun saditti qoodan. Tokko ka addunyaan tun addunyaa quban qabne, ka addunyaalleen isa quban qabne. Nama lafti yoo bariite ka'ee nyaata ni dhuga, warra reef isiniin jedhe ka mana sadi jiddutti umriin isaa dhume sanin beeytaniimi, ka bakka dalagaa, bakka irraa waa nyaatu, bakka itti galabbatu shintibeeti jidduu kanatti warra dhume, warra gaafa duniyarraa deemu shintibeetii inni guutee fi surree fi jaakettii fi kootiin inni uffatu qofti addunyatti irraa hafu, ka buddeena qofarraa du'u, ka dhaloota seenaa qaburraa hin duune, ashaaraa bareedduu ummataa hojjete sanirraa hin duune, addunyaallee quban qabu, addunyaalleen isa quban qabdu. Lammaffaan nama addunyaa quba qabu ka addunyaan isa quban qabne. Sun kaminni? Nama waan addunyaan itti ooltu guutuu beeku, oduu addunyaa, ajandaa addunyaa, zambiila oduu jechuu dandeetta. Afaan birootti yoo jijjiirre, zambiila oduu, zambiila ajandaa, bakka akka tiisisaa bakka hundaa mul'atu, akka saree raqa hundarraa dutu, ka bakka gadhee fi bakka fokkattuu hundatti argitu, bakka dhiiga namaa dhuguu, foon namaa nyaachuu, nama hamachuu, ganda keessa deemee sihrii falfalaan nama ilma namaa dararuu, akka tiisisaa bakka hundaa mul'atu, ka qabeenya ummataa nyaatu, ka kiisii ummataa harka naqee ummata hatu, ka nageenya ummataa jeequ, warra ajandaa qofa osoo hordofu. Akka Doktor Aayid Alqarniin jedhe, nama garii Rabbiin ardii miila jala jirtu tana fuudhee mataa gubbaa kaatee, ardii cinqaa duniyaa guutuu isa mataa gubbaa qaba. Cinqaa keessatti illee isa hirmaata, coggaarraallee, dhukkuba coggaarraatiin illee isatu duniyaarraa gala. Kuni irra hedduu waan ardiin tun guuttamteeni. Inni sadaffaa ka addunyaallee quba qabu, ka addunyaalleen isa quba qabdu. Maaliin isa quba qabdi duniyaan? Biyya ijaara, biyya utuba, waa barsiisa, karaa namatti garsiisa, dhukkuba ummatarraa fayyisa, dukkana ummatarraa saaqa. Inniin kuni nama muraasa. Warroota Rabbiin wa qaliil jedhee dubbatan keessaa tokko, warra sadarkaa sadaffaa ka ardittillee qeebalame, dhaloota dabrerraa fuudhee dhaloota itti aanuun gahee, ilma namaa hafuura baafachiise, ashaaraa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'ee dabru san Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Dhumarratti wanni isinii dhaamu, biyya keessa dhalatte tana gaafa keessaa dabartu, du'a keetiin gandi ati keessa dhalatte tun maal dhabdi? Yoo ati duniyarraa deemte, yoo ati addunyaa tana gadhiifte, ganda kana keessaa qabrii seente, si dhabuudhaan gandi kun maal dhaba? Yoo gandi kun si dhabuudhaan waan dhabuun qabaanne, jiraachuun kee hiika tokko qabaataan jiru jechuu. Namni nama yoo du'e nama hir'isutu jiruun isaa nama dabala. Jiruun isaa nama guddisa. Namni gaafa duniyaa tanarraa kufu addunyaa tanaa bu'aa hin qabaanne, addunyaa tanan hir'ifne. Haga addunyaa tana gubbaa jiru, akka ulamaani jedhan, in lam takun ala duniyaa tanaa yoo waan dabalini addunyaa irra dabalamtee ba'aa taate jedhan. Gaafa duniyaa tanarraa deemtu seenaa ashaaraa bareedduu. Mee fakkeenya isinii kaaha. Warra umrii gabaabaa jiraate, seenaa gurguddaa addunyaa tana gubban lafa kaa'ee dabre. Imaamu Nawawii beeytu? Namni Arba'iina qaraatame, namni Arba'iina beeytan, namni Riyaadu Saalihiin beeytan, Imaamu Nawawiin gaafa duniyarraa deemu umriin isaa waggaa 44 jedhan. Ulamaan garii waggaa 41 jedhan. Namni kun nutu Arba'iinaa fi Riyaada qofa beeka malee sheekota Shaafi'iyyaa keessaa number one jechuu dandeetta, warra mujaddida madhaba Shaafi'iyyaa haaromsi keessaa. Kitaaba Almajmuu' jedhu mujallada 24, kitaaba Al-Adhkaar jedhu, kitaaba Riyaadu Saalihiina ka duniyaan guutuun beeytu, Arba'iina akka kutaa mana barumsaa fakkaatu san addunyaarra kaahee dabre. Waggaa 41 yookiin waggaa 44 qofa jiraatee duniyarraa dabre. Har'a Imaamun Nawawii bakka nama dhaabbadhee haasa'u kana ana asii dubbataa jiraami, yoona nama miliyoona meeqatu addunyaarraa maqaa isaa kaasaa jira sa'a kana keessa. Seenaa taariika. Imaam Siibawayhi, abbaa naxwii barreessuudhaan Araba ta'uu dhabuu wajjin kitaaba Alkitaab jedhu barreessee addunyaan tun hagar'aa galaana ta'e. Ulamaani kitaaba isa wayita himan maal jedhan? Kitaabni Siibawayhi barreesse akka galaana bahraati, namoota hedduu keessa dhume jedhan, garra qabeedhan keessa seenee kitaaba isaa keessaa bahuu dadhabe. Kitaaba inni addunyaarra kaahee dabre bahaa seensi addunyaa kun guutuun dubbisee irraa fayyadama. Umriin isaa garuu waggaa 32 du'e. Umriin isaa waggaa meeqa? 32 duniyarraa deeme. San dura duba isin deebisa. Umar bin Abdul Aziz waggaa 40 yookiin waggaa 39, waggaa lamaa fi walakkaa waan jedhu bulche duniyaa tana. Garuu bulchiinsi isaa jaarraa 30 fakkaata. Biyya quubsee, rakkina keessaa ari'ee, siistama siyaasaa bulchiinsaa hunda sirreessee, hiyyummaa biyyarraa buqqisee, namaa miti, horii biyya jiruu miti, hallaattiin gaara keessaallee biyya teennatti hin beelahin jedhe, midhaan fidee gaara keessa facaase Umar bin Abdul Aziz. Namni sun gaafa duniyarraa deemu waggaa 39. Namni umrii dheeraa jiraatuuni miti, hojii dheeraa addunyaa tana gubbaa maadaamati samaawaatu wal addunyaa tana gubbaa kaahee deemuudhaani. Yoo gara duubaatti isin deebise, sayyida addunyaa kanaa ka dhalli namaa tokko isan caalle, ka ofii ragaa bahee "Ana sayyidu waladi Aadam" ofin jedhe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waggaa 63 qofa jiraatan. Waggaa 63 kana keessatti hangi isaan ummataa hojjetan, hangi isaan jijjiirama addunyaa kana guutuu fidan waggaa 23 qofa. Gayyara wajha taariikhi sallallahu alaihi wasallam. Fuula addunyaa tana gubbaa jiru jijjiiree, seenaa bareedduu addunyaa tana gubbaa kaa'e, risaalaa samaawaata gubbaa ambiyoota hundarratti gadi jigaa dhufe goolabbiidhaan Rabbi isatti kenne, jechoonni isaanii har'a yeroo isaa eeggatee saayinsii fi teknoolojii tokko kan waliin faallessine hunda caalee cabsee argame. Har'a Awustiraaliyaa keessatti haayilaandii nama bishaan ittiin dhugu gubbaa osoo laga yaa'aa jiru lagee jiraatte bishaan hin qisaasin jedha. Jechi sun jecha Nabi Muhammadi. Awustiraaliyaa gubbatti haayilaandii gubbaa barreeffatan. Warri isatti amanuu dhabellee, warri beekamtii nabiyyummaa isaa kennuu dhabellee, beekumsa isaatiin booji'amanii irraa hatanii, garii maqaa irraa jijjiiranii yuunivarsiitiiwwan addunyaa keessatti barsiisaa jiran. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, abbaa umrii barakaa, umriin isaanii umrii barakaa, rajul gayyara wajha taariik, nabiyyun cumruhu mubaarak, nabiyyii umriin isaa barakaa qabdu. Nabiyyoonni biroo waggaa 1000 ka jala jiraatantu jiran, ka waggaa 600, waggaa 200, waggaa 140, waggaa 179, nabiyyoonni hagana jiraatantu jiran. Nabi Muhammad garuu umriin isaanii waggaa 63 qofa, umriin awwalii afur. Hangi isaan seenaa jijjiiran garuu, hangi isaan ummataaf hojjetan. 23 keessatti akka imaam aalimtichi beekamaan waggaa gara 20 naf fakkaataa duniyarraa deeme Aliyy Axxanxaawiin jedhe, minbara tokko qofa ture jedhe addunyaa kanarra. Minbarri sun mukarraa dalagame jedhe. Minbara san gubbaa dhaabatee Muhammad addunyaa tana guutuu jijjiire jedhe, minbara mukarraa dalagame. Har'a garuu minbara warqirraa dalagame, hadiidaa fi meetaa fi sibiila meeqarraa qalama meeqatti dibanii jijjiirama tokko hin jiru jedhe har'a minbarri miliyoona meeqarraa. Sababni isaa li'anna waa'idahu min khashab, ka dur minbara mukarra dhaabbatu warqii. Ka har'a garuu minbaroota duniyaarra guute kuni haalli isaa muka fakkaatu, kanaaf jijjiiramni addunyaarraa dhabame jedhe. Dhumarratti, seenaa dalaguuf namni gaafa duniyaarraa deeme faana bareedduu addunyaarra dhiisuuf jalqabni waa hundaa waa barachuu. Laa khayra fii man lam yatafaqqah, Rasuulli akkas jedhan. Namni hin baranne khayrii hin qabu jedhan Rasuulli. Namni khayrii hin qabne maal qaba? Sharrii qaba. Namni waan baranne, akka Chaayinaan jette, nama waan baranne nama ta'eellee nama hin fayyanne, horiillee ta'ee namni ittiin fayyadamne homa isa uumeef Rabbuma beeke jette Chaayinaan. Osoo re'ee ta'ee gaangoo ta'e yaabbatanii bakka wayiitiin dhaqan, osoo re'ee ta'ee takkaan elmatan, takkaan qalatan, takkaan gurguratan. Nama waan baranne, nama beekumsaa bakka hin qabne, nama ta'ee nama hin fayyadne, horiillee ta'ee namni ittiin fayyadamne homa isa uumeef Rabbuma beekaan dubbii laafaa miti. Namni yoo waan baratin seenaa keessaa bakka hin qabu, jijjiirama keessaa bakka hin qabu. Tokko, seenaan sirraa hafuuf barumsi umriidhaan hin daangeffamu. Haga feete dulloomi, haga feete busy ta'i. Sa'aatii tokkollee maan taane yeroo kitaaba dubbiftu, yeroo waa barattu, yeroo sammuun kee kun qaramu qabaatuu qabda. Barumsa yoo jedhamu barumsa shari'aa qofaa miti. Barumsa jireenyaa hunda, waan biyya fayyadu kamuu keessatti xiyyeeffannaa kennuu. Lammaffaa. Namni seenaa gaarii dalaguuf hiriyyaa filatuu qaba. Hiriyyaan akka liiftii fooqiin koran sani yookiin akka maslaaliiti. Maslaaliin beeytaniimi, asiillee nama baasa, gadillee ganama buusa. Hiriyyaan fokkataan, hiriyyaan kaayyoo hin qabne, hiriyyaan akka tiisisaa bakka hundaa mul'atu, hiriyyaan dhoqqee hunda keessa jiru, ka akka saree raqa hundarraa dutu jahannamiin si buusa. Abii Xaalibiin namni kaatimaa balleesse hiriyyaadha. Nabi Muhammad bira taa'anii kalimaa takka ta guyyaa qiyaamaa ragaa sii bahu, ta fuuldura Rabbiitti ragaa sii tahuun laa ilaaha illallah takka naa jedhi yaa Abaa Xaalib jedhan Rasuulli. Garuu Abii Xaalib wayita inni Abii Lahabii fi Abii Jahliin laalu, jarri atarghabu an millati aabaa'ika, karaa abbootii keetii gadhiiftee deemtaa jedhanii. Osoo Rasuulli asiin kanatti qican, jarri asiin keessaa gad nayxu. Bitaa mirgatti osoo raata kufeeti huwa alaa millati aabaa'ihi, karaa abboota isaa irratti jira jedhee ruuhiin keessaa baate. Hiriyyaan haga sadarkaa kaatimaa si balleessuu, barumsa keessaa si baasu, ka nama keessaa si hambisu, ka guddattee diinagdeen akka namatti hin dhaqqabne si godhu hiriyyaa gadheedha. Hiriyyaa filatuu barbaachisa. Bakka shoorbaatti walitti dhuftee, bakka saambusaatti walitti dhuftee, bakka mana shaayii beetitti wal baratteef hiriyyaa jireenyaa hin godhatin. Hiriyyaan gariin hiriyyaa summiidha. Nyaanni tokko summii qaba yoo siin jedhan, xiqqooma irraa nyaadhee dhiisan jettaa? Yeroma sanitti dhaabda. Hiriyyaa filatuun Rabbiin illee walii si galcha, ilma namaatiin illee walii si galcha, seenaa addunyaa keessatti illee si hambisa. Hiriyyaadha. Sadaffaan, sa'aatii kee qusadhu. Nama tartiiba malee jiraatu hin ta'in. Addunyaan karoora waggaa 100. Namni keenya karoora waggaa 100-tii miti, karoora sa'aatii tokko baasuu hin danda'u. Manaa baahee nam tokko paastaa biteeti mana ol deebi'a. Yoo mana ol deebi'u ammallee suuqii dabaladhe. Waan daqiiqaa silaa bakka takkatti proogiraamii namni sochoosu bahee sa'aa takka keessa karoora takka hin qabu. Proogiraamni sa'aatii yoo hin jiraatin waggaa 10 har'aa. Diinagdeen kiyya eessa dhaqqabuu qaba?